Salaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Dhageessaa? Ee, hin dhagaye, hin dhagaye. Hello. Hin dhagaye, hin dhagaye. Gaafii qabatti. Maayet. Yaa, gaafii qabaa. Gaafii wahii asin dura as gubbatti isin gaafatan irraa gaafachuu barbaade. Yaa, gaafii wal garaa tureyyuu akka walirraa fuudhan san jettu. Waaya wal garee. Yaa, anaa like jiraa miti, macattiin isin gaafatte sun basically obboleettiin obboleessi macattii sanii isii kana maanguddicha tokko kennee, egas ifii isaati dammoo intala maanguddichaa fuudhe, beetanii. Ayyee. Macattiin gaafii isin gaafattee isinilleen isin galuu didee, bakka asillee karaan isin maybe isin fahamsiistee na fakkaata, egas wal dadhabdanii ofirraa addaan baatanii gochuu barbaade. So isiin amma isin gaafatti sun obboleessi isii isaati dammoo maanguddicha sanarraa macattii fuudhe, beetanii. Intala dubaraa fuudhe. Ee, intala durbaa maanguddicha sanarraa fuudhe. Ayyee. Ifii isaati dammoo obboleettii isii tana maanguddichaa kenne. Egasii ilmi basically hedduu kanatti ilmattu bahee, ilmi amma side kiyyaatii fi side warra kaanii silaaree ilmaan dubrii abbeerota maalii walitti ta'anii miti. Amma isi isiidha. Yaa. Intala gartee manguddichaa kanne. Ee. No, isima tana kenneef, isima tana, intalaa miti. Obboleettii isaatii manguddichaaf kannee bire inni. Exactly, yeah. Obboleessa manguddichaa kannee, manguddichilleen intala kanneef gurbaa. Intala kenneef, intala isaa. Ayyee. Annaa eegasi duuba isin wanni isin gaafatte duuba ilmi kiyyaa fi ilmi side kaanii ajnabii walii ta'aadha ka jedhu isinii galee. Ilmi Ilmi side kaanii jechuun side macattii maanguddichaa. Ammallee asiin dammoo ilmi obboleessa isii. Ilmi Garuu obbole jiraa miti, ilmi isii kun side kaaniin ilmaan dubrii walii ta'an, ijoollee ta'aniin, garuyyuu mucaan obboleessi isii kun dammoo namticharraa obboleettii bicha, obboleettii waan hin fuudhiniif, ilma waan fuudheef, deebisee ilmi isaa kun akaakoo ta'aaf namtichi maanguddichi jechuudha. So ilmi maanguddicha ilma macattii amma tanaa tanaaf hin jiraa miti, kara tokko abbeeraa ta'aaf, gara tokkoon abbeeraa ta'aaf, kara tokkoon dammoo ilmaan dubrii. Ilma isiin dhaltu Amma abbeeraa kanaaf akkamitti fuudhuu danda'a ree? Ilmi isiin dhaltu kun Yaa. Manguddichaaf Yaa. Abbaadha maanguddichi. Manguddichi abbaa. Exactly. Ilmi obboleessi isii kun hoo maanguddichi akaakoo ta'aaf. Ee, ilma obboleessi isiin eh? Eh? Ilmi maal jette? Gaafiin is like hin jiraa miti, confusion. Ilmi basically maanguddichi kun abbaa ta'aafii miti ree silaa ilma isiiti? Ilma isiitiif manguddichi abbaa ta'aaf, ilma isiin Abbaa. dhaltu kanaaf abba ta'aaf. Ee. Ayyee. Ee, obboleessa isii kana dammoo, ilma obboleessa isii, maanguddichi akaakoo ta'aaf. Akaakoo ta'aaf, sa sirrii. Exactly, ee. Anna maanguddicha tana dammoo obbole macattiin isaa kana mucaan fuudhe jechuu akaakoo ta'aaf ammallee deebi'ee akaakoo ta'aaf. Kanaafuu Garuyyuu ajnabii walitti hin ta'an, waliin fuudhan. Ah, Ajnabii walitti wal hin ta'an. fuudhuu hin danda'anii Hin jechuudha miti. danda'an, hin danda'an, sirrii. Kara wahiitiin dammoo bara dubrii waliin ta'anii. Eh? Kara wahiitiin dubrii waliin ta'anii bara ilmaan dubrii wal fuudhuu hin danda'anii miti ree? Akkam dubrii, akkam dubrii? Manguddichaatu ammaan Maaliif jira miti, ilmi macattii amma isin gaafattee Amma kanaa fi amma ilmi maanguddichi dhale sun, macattiin sun Ilmaan lammiin kun wanna walii ta'anii miti ree? Amma Basically dubri walii ta'anii mima. Amma ka isiin mucayyoon dhaltu kana manguddichi abba ta'aaf. Si galee? Yaa. Leesii isii dhalu hoo? Manguddichi Eenyuun maal ta'aaf? Yaa. Si galee? Ka mucaan dhalu kunoo. Ka mucaan Ka mucaan dhaluuf manguddichi akaakoo ta'aaf ka. Akaaf. Okay. Tanaafuu hin danda'u. Ayyee. Ayyee kun inshallah. Ayyee. Gaafii lammaffaa dabaladhu. Gaafiin tun taa'amma dura mucayyoo ishiin na goote takka sirri. Yaa, baraanallee confusion na gootee wanni. Sirri sirri. Wanni. Ayyee. Aya. A'uuzu billah, gaafa naan kiyya jedhee irra ta'a imor isa bilbilu busy. Isa bilbilu busy, nami akkamitti teeknika beeka akkami seenaa. Guyyaa muluu irra ta'a oolee naan seeni. Aya. Takkaa isinillee hin gaafannee tokkoffaa kiyya silaa gaafii miliyoona qabaamee takkitti ma dabaladhee keessaa bu'aa. Ayyee. So waliin jiraa miti jechuun gisee xiqqaa kana dhagaha, Rabbiin halkan keessaa sa'a 8 akka Itoophiyaa jechuu hin jiraa miti, samii tokkoffaa bu'ee eenyuun na kadhata jedhaa kan jedhamu dhagaa isinii galee. Ayyee. Annaan gaafiin kiyya duuba, Rabbiin zaataan bu'a moo moo akka bira bu'aa? Annaa yoo dammoo kan zaataan kan bu'u ta'e, gisee halkan keessaa sa'aatii 8 biyya biraa ammoo guyyaa faa ta'a, biyya alaa faa, Ameerikaa faa yookaan yeroo guyyaa ta'a. So Rabbiin samii islaa samiin takkaati san bicha bu'a, kaan hin bu'u, maaliif guyyaa waan ta'eef jecha biraa. Haa, fixatte. Ee. Bareeda. Gaafiin obboleessa keenyaa waan jettu, ينزل ربنا إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير، هل نزول الله سبحانه وتعالى نزول gartee ربي سبحانه وتعالى wayta bu'u zaataan bu'a tayyattu taak yoo Rabbii سبحانه وتعالى ka bu'u taate, yoo amma fakkeenya Itoophiyaa Afrikaa 8 Ameerikaa bira gartee guyyaadha, akkamii dubbiin tuni? Gaafiitti akkasimi. Ayyee. Duraan dursee aqiidatu ahlusunnatu wal jamaa yookaan aqiidaa gartee salafuna saalih, Rabbiin سبحانه وتعالى bu'a. ينزل ربنا إلى سماء ثلث الليل الأخير جي رسول الإسلام ni bu'a نزولا وكماله bu'iinsa isaan malee bu'a. ولكن لم يقل أحد ربي akkami bu'a, akkaataa itti bu'u namni beeku hin jiru. Akkaataa itti bu'u gartee namni beeku tokko hin jiru. Keeyfiyyaan majhuula. Si galee? Fakkeenya warri gartee ulamaa irraa الرحمن على العرش استوى, istiwaan tun zaataan ol ta'e moo maali? Dubbii zaataa tana namni kaase hin jiru. Salafuna saali sahabaan hin kaafne. Wayita Rabbii سبحانه وتعالى, Rabbiin سبحانه وتعالى الرحمن على العرش استوى wayita jee, استواء يليق بجلاله وكماله. Imaamu Maalik wayita gartee كيف استوى jaanii gaafatan, dafkee rifatee qaamni gartee hollate. Imaamu Maalik Madiinatti jechuu, Imaamu Maalik imaamu دار الهجرة. Tanaafuu istiwaan يليق بجلاله وكماله takka achi lafa kaa'e. Tan nuzuulli ni bu'aa, Rabbiin bu'iinsa isaan malee bu'aa. ولكن nam tokkolleenu su'aala kana gartee zaataan immoo maali ni bu'a Rabbiin akkasuma biraa kutu ni bu'aa bu'iinsa isaan malee إلى سماء الدنيا، ولكن نزوله ليس كنزول المخلوق. Tigalee namni tokko gartee wayirraa gizee gubbuu akkana bu'a jettee himta. Fakkeenya ta Rabbi immoo سبحانه وتعالى buufa, akkaataa inni itti bu'u, akkaataa inni itti ol ta'e keeyfiyyaan majhuula. Sigalee? الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة والإيمان به واجب je Imaamu Maalik. Ol ta'iinsi Rabbii beekama, akkaataa inni itti ol ta'e namni beeku hin jiru, itti amanuun dirqama. Su'aalli kun كيف استوى n keeyfiyyaa gaafachuun su'aalli akkasii dhoorka je Imaamu Maalik. Tanaafuu Rabbiin سبحانه وتعالى ni bu'aa bu'iinsa isaan malee achi lafa kaa'e immoo. Hayyee, garuu yoon jiraa miti zaata. Hayyee. Ayyee. Ah. Itti ittiin ittiin bu'iinsa isaan malu hoo ka bu'u ta'e, so sa'aatiin Itoophiyaa sun halkan sa'a 8 gizee kadhatan eenyuun naa kadhate jedhee namaa qeebala. Bikka biraa dammoo, biyya biraa dammoo guyyaadha. Samiin takkuma. So biyya birallee sa'aatii isaan bu'ee fudhachuu hin dandeetta. Maaliif silaa samiin takkuma ree isaan bu'iinsa isaan malu bu'u ta'eyyuu. Fayyaade, su'aalli keenyaa galee jira. Fakkeenya Itoophiyaa ويت ربي سبحانه وتعالى رسول الإسلام ينزل ربنا إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير، ثلث الليل الأخير ساعة 8 راقة قلت ويت ساعة 8 ربي سبحانه وتعالى قبؤ ترى 8 ويتقبؤ رب العزة والجلال بوينسي سامولو ويتبوه بيا برا قويا كسمك زيمت إيه. بيتي برا قويا وانت كموتا نتبيهو كمنو yeroo hedduu gartee Khaaliqa keenya kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaataa gartee waan takka kabeewwamnu laysa kamislii shay'un, laysa kamislii shay'un. Wanni Rabbi fakkaataan jirtu bu'iinsa Rabbii subhaanahu wa ta'ala warra guyyaatis warra halkaniitis. Amma fakkeenya guyyaas ni bu'aa bar Rabbiin sigalee guyyaas ni bu'a Rabbal izzati wal jalaal. Maaliif? Liyatuuba masiihu allee nama gartee guyyaa badii dalage. Fakkeenya halkan ni bu'a, guyyaa guyyaa lakki hadiisni guyyaa hin jiru, hadiisni guyyaa hin jiru. Immoo ka guyyaatis ka badii dalage guyyaa ni toobata. Ka guyyaa badii dalage halkan akka toobatuuf, ka guyyaa gartee ka guyyaa badiin dalayne halkan yoo badii dalagee guyyaallee gartee ni toobata. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bu'iinsa akka ilma namaatti fudhannu. Fakkeenyaa nuti imma namni tokko yoo achii gartee guyyaa guyyaa bikka biraa yoo gartee halkan ta'e bikka biraatiif guyyaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yastatii dandeya warra guyyaatiifis warra halkaniitiifis akkaataa inni itti gartee itti bu'uuf. Laysa kamislii shay'un. Ilma makluuqaa fi Khaaliqa walitti fiduu hin qabnu. Biqiltuun sii galtee? Biqiltuun waan isin jechuu fedhe. Maaliif ennaani nuti amma irra guddaa fakkeenya namni tokko amiirri tokko Afrikaa jiraachuu ni danda'a. Zawuma takkatti ni danda'a? Hin danda'u. Si galu jiraami? At the same time Ameerikaas jiraatee Afrikaa jiraachuu hin danda'u. Makluuqa kaa. Immoo Khaaliqaa fi makluuqa akkasii fudhachuu hin qabnu sammutti. Leanna irra guddaa akka makluuqaatti nuti gartee akkaataa nuti itti yaadnu adda. Akkamitti Rabbiin gartee akkami dubbiin tun achiis jiraatee asiis wanni jaa kuni duuba gartee dandeettii teenyaa ol. Iz laysa kamislii shay'un alim. Si galtee na fakkaata waan isin jechuu fedhe. Yaa, na galtee jirti. Bikta Imaamu Maalik wanna kana gaafachuun maalidha jettan sanirra jechu. Imaamu Maalik. Laakiin jiraa miti gaafachuu hin danda'amu maali jettan sanirratti. Rabbiin jechuun gaafii tokko tokko jira ka gaafatamuu hin danda'amne, like shirkiidha ka jedhamu. Laakiin jiraa miti, fakkeenyaaf Rabbiin akkamitti uumame, akkamitti uume, maali ka jedhu waan akkasii amma gaafatamuu hin danda'amu miti. Shayxaanaatu maal jaa baafte? Eenyu si uume? Ilmi namaa kun maalirraa eenyu uume ilma namaa kana? Rabbi. Haya. Maleekaa eenyu uume? Rabbi. Makluuqa eenyu uume? Rabbi. Haya. Rabbii kana hoo eenyu uume gisee inni siin jee qul aamantu billaah. Rabbitti amanee a'uudhu billahi mina shayxaani rajiim jii. Si galu jiraami? Lannahu laa taarif. Wanni kun haqaa'iqa Rabbi waan akkanaa kana Ibliis wayita inni si fidu imaanni kee toophii ta'uurraa si galu jira. Ati akkas si yaachisu kana imaanni kee toophii ta'uurraa si galtee jira na fakkaata biqiltuun. Yaa. Imaanni kee jabaa Garuyyuu ta'uurraa. Rabbii maaliif deebii waan kanaa Rabbiin silaa dandahaadha waan maraaf deebii kaahee jira. Kana maaliif deebiin kaahini Rabbiin? Kaayee jira bar Rabbiin. Deebii bar kaayee jira. Qul huwa Allahu ahadii keessa kaayee Aya, jira. Deebiin. Lam yalid walam yuulad. Arabni maal jaaniin? Rabbiin kee maalirraa tolfamee jaaniin rasuulaan salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Sababa nuzuuliin qul suuratul Ikhlaas qul huwa Allahu ahadii maal rabbuute? Waan jaaniin Arabni Kunoo nuti rabbii keenya dhagaarraa tolfannee, mukarraa tolfannee, daabarraa qorree tolfannee, mee ati rabbiin kee maalirraa tolfamee jaaniin. Si galu jira lama? Yaa yaa. Maalirraa tolfamee jaaniin ati rabbiin kee sif lanaa rabbaka jaaniin. Rabbii kee mee sifaas nu godhi waan inni irraa dhufe shanyii isaa original isaa eeysaa dhufe asii jaaniin. Wayituma kana rabbiin qul jiin huwa Allahu ahad rabbiin hangabbaru tokko. Allahu samad rabbii gartee as-samad jechuun rabbii makhluuqni cuftitti haajamu. Kan inni makhluuqatti hin haajamne. Lam yalid walam yuulad kan hin dhalle kan dhalatamne. Sigalee? Lam yalid walam yuulad walam yakun hin taane lahu isaaf kufuwan ahadun fakkaataan tokko isaaf hin taane. Hin dhalle hin dhalatamne jennaan dubbiin dhumattee beekadhu. Sigalee? Galatoom. Sigaltee na fakkaata. Inshallah galatooma. Ana mucaa gaaf kan sisteriin juzu UK kan UK si yaadadhe maashaallah sagalee teetiin akka malee UK achumaan rabbiin waan basically san caalu dabalii dabalii namaa kenna naa jedhee gaxamanii wayii isinitti hime. Sah sah yaadadhe akka ajaa'ibaatti. Waan na hubate dalagaa. Maashaallah. Ay akkasiiti inshallah assalaamu alaikum galatooma. Ay ay waalaikum salaam jazakallah jazakallah. Ayyee maal jette? Namni hiriirtu nama gaafate namni jum'aa hin dandeenye yookaan nama lama ta'ee jum'aa salaatuu ni danda'a. Obboleessi kiyya kana bira jiru warra comment kana laale beektaa warra comment kanallee warra nu laalu gartee finnee jirra. Namni gartee jummaa dhaquu hin dandeenye namni jummaa dhaquu hin dandeenye. Gara wanni godhu jira. Dhimma wal jalaa walirratti dawwalanii silaa xiqqoo walirra obsanii hedduu bareeda. Kana boodarra deebistanii gufii deemtanii. Ayyee inshallah. Awwal walirraa obsaamee obboleeyyan dhimmoon harka busy gootani. Mayyan. Kami kaafname? Walirraa yoo obsanii kaasuun hin danda'amu. Meenu obsa. Gaafiin obboleessa kiyyaa waan jettu wanni tokko yoo jummaa dhaquu hin dandeenye amma silaa'uu jummaan wanni ta'ee jira. Amma jummaan salaatina mana salaataa eega ja'an zuuruma salaattan. Yoo immoo gaafa masgiinni banaadha. Warri imoodhaa gaa kafnu gootanii wallaahi. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم ساكنة جو؟ Fayya الحمد لله. Gaafii. Ayyee gaafadhu. Namti tokko kiniinii wayii furcuu keessa argate.